Gamaa fi gamanaa nu ukkaamsuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu, Daawiti ilmi baahiree zallaalu. Qabna seenaa jabduu himan hin quufamne, dhiira akkamii seetaa tan dagaatuun taane, gaafa isaanii sanii kan walii tokkoomne. Biyya afur guutuu tokkoomsee hooggane, Somaalee Jabuutiitti amma facaane, Eltiraas dabalee gaafas tokko taane. Biyya takka godhee kan waliin hooggane, isa boodaas duraas eenyufuu milkoyne. Eenyu dhiiroo jettee narra akka rakkanne, Ahmad Ibraahimii akkanarraa hafne. Ahmad Giiraan ja'aan jarri isa baane. Akka jaarri seenaa imaamaa fokkise, seenaa biyya teenyaas hararraa jallise, sanii miti inni yokkasii dhageesse. Jaalala biyyaatiif kan qabsoo gaggeesse, miidhaa jaarri deemuun ifirraa faccise. Tanaaf maanaa bahee Rabbiilleen milkeesse. Tattaaffiin ni godhee Rabbiin baarakeesse. Garuu waarri seenaa biyyatti barreesse, tola hojjetamee maaf karaarraa dabse? Baga seenaan isaa bakkayyuu wal geesse. Nuuf ta'uu dinnaan if nu godhuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu seenaa nu madaalu, Daawiti ilmi baay'ee zalaalu. Bara 1498 hanga 1535tti, ji'a Yakkaatitti, bar 37 jiraatan umritti, waggaa 15f hoogganan biyyatti. Amiira mu'minaa imaamaa dhugaati, bakki dhaloota isaa hubataa ja'amti, aanaa Haaromaayaa asumaa kunooti. Haramaayaa jechuun yoo beeytee biyyatti, nan gaafaatiin hoggaas gosaaf lammiisaati. Wanni naan gaafanneef kaayoon isaanii miti. Barumaalee jennaan dhaqi Haramaayaati. Siif himaa gandisuun waa ilma isaaniiti. Abbaan isaa Ibraahim ilma gaaf harkate, Islaamaaf qopheessuuf itti murteeffate, itti seene dhimma yaaddawee rakkate. Tajaajila isaatiif namni inni filate, Adilii ja'aniin kan qoodaa fudhate. Akka himamutti seenaa waan dubbate, Adil kuni wanti mucarraa hojjete, imaama akka ta'uuf hedduu isa gargaarte. Gaafa Amir Abuun Harartaana bulchu, Ahmad Ibrahim kun amiiraaf dirmachuu, osuma daa'imaa ummataaf rakkachuu, waraanaa taheetii turechi hojjechuu. Ahmad achumaanii seene waa qorachuu, mootummaan Hararsuun jalqabnaa laaffachuu, jarattiin jalqabdee harka diriirfachuu, muslimaa gatanii qabeenya saammachuu. Kana jira hoggaas muslimni rakkachuu, Amiir Abuun kuni jalqabee jaalachuu, qabsoo itti fufee ifirraa qolachuu. Warri kaafiraa kan fagootu hammeesse, osoo jiru shiftaan lola itti kaase, islaamummaa dabsee hawaasa jallise. Kanaaf kan biriis walitti deebise, humna amiirtichaa garmalee laaffise. Booda shiftoonni kun amiira ajjeese. Humna isaa cimsachuuf Imaama Ahmad deeyse, ganda dhaloota isaa dhaqeef qindeesse. Diina barbadeessuuf ummata tokkoomse, abbaa fardaa 100 walitti gurmeeyse. Hararii deebi'ee humna if wayyeeyse, qabsoo itti fufuuf karoora fageeyse. Gamaa fi gamanaan ukkaamsuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna guutuu, seenaa nu madaalu, Daawiti ilmi baay'ee. Osoo maataaf qabsaa'u kan shahiide dura, intala Imaam Mahfuuz ni fuudhee. Boodarraa aangoo imaamummaas arkatee, achirraa hawaasa keessattis beekameeti jira. Osoo kaa jiranii ammas karaa biraa hubataatti duulee tokko kaafira Faanu'eel ja'anii farrisaa kabira reebee ajjeesiiti booji'ee waa maraa, ijoollee fi dubartii saamee bu'ee karaa. Akkuma dur godhu arraas godhee jira. Kan isaan deebisuu hin turre gaaf tura. Dhiiratti uumamtee quban qabu warra. Ahmad Ibraahimis bahemmaa jirjira. Ammarree isarratti afaan bahay karaa reebee itti seenee gati waataaddaraa. Nu iftahuu dinnaan if nu godhuu yaalu, akka waan abbaan isaa abbaa kiyya caalu. Seenaa qabna nutuu, seenaa nu madaalu, Daawiti ilmi baay'ee. Waraana abbaa fardaa 60 booji'e, meeqaataa magatee diinninis faca'e. Warra miilaas hedduu qabee geesse qe'e, qabeenyaa fi namni fuudhamees deebi'e. Meeshaa waraanallee hedduu harka gahe. Lola isaa jalqabaa jararraa olaane, magaalaa Hararii nagayaan deebi'e. Oduun isaa kuni bakkayyuu wal gahe, cimina isaa kanaa namayyuu dhagahe. Waraana cimsachuu haalli isaaf mijjaahe, muslimaa qindeessee jaaruutti gattaa'e. Osoo kana jiru ummata qindeessu, kabiraa dhufemmaas lolee isa cabsu, firri Libna Dingil kan lola gaggeessu, malaakaa iljaaniin waraanaan ni yaasu. Bar 15 fi 18tti lola itti banee biyya islaamatti Adal weeraramuu oduun dhufnaanitti, waraana qindeessee irreessuma irratti gabbu'eef jaratti. Gammoojjii keessatti waraanni wal seenee dirreedha waadhatti moohe kaanas cabsee ol aanee irratti booji'ee meeshaalee waraanaa sirritti. Humni isaa guyyumaan guyyaadhaan cimti, tan duraanii caalaa harkatee beekamti. As walqixxeessinaan guutuudhaan guututti Soomaaliyaa dhaqee jaaruudhaaf biyyatti mootummaa jaarratee facaasee shiftooti. Soomaaliyaan guutuun deebitee jalatti jaare humna isaanii waggaa tokkumatti. Waggaa tokko booda deebi'ee Hararitti.